Odukenya jalkabatin Presidentin Ertra Isaias Afawarki Somalia fana jirra jechun ibsan Yero wali galten Ethiopia fi Somaliland dubbi ijo gam Afrika te ejiru kanati Ertran biyota laman walittina kudaf shirata tajirti jadamera Gabasa gutu isimbran kangenyuta Odukenya isa ittianun Godina arsi ana sirka tidita mirganamo macima rawata majra jadame Godina arsi ana sirka kei setimal tua de majra gabasa gutu ni dages Odukenya isa tumura tifi biya latin Himani Afrika kibba Israel ratibante harra mana murti haka idila dunya ti ilala majadame Imani Afrika kibba Israel ratibante mal fakata gabasa ballah isimbran kangenyu taha akam jirtu dawatota ordoftota nole global media odufo de fanno kenya jo isa mai siniti me gutu isa kanda ge santa anga tumura saganta kenya tida ge fachun ya da kabdan gara comment tinuf barreisa video kenya mona mota heddu bra kada kabuf like share godu ndaga tina isininjan Odu Kenya jalkabati Presidentin Ertra Isaias Afawarki Somalia walin jirra jechun ibsan Yero wali galten Ethiopia fi Somaliland gidduti mallatta edubbi ijo gamfa Afrika te ejirutti Presidentin Ertra biyota laman gidduti warana bira banu daf shirata tajira jadamera Presidentin Somalia Hassan Sheikh Mohamud gitni isani kan Ertra dimma birmadumma fi kabaja danga biyati irrati akka isa degaran ibsan Ariron Ertra fi Somalia cimunisa kan dagame waita wali galte wal hubanno itti fayyadama ula galana arratti Ethiopia fi Somaliland gidduti ballatte fameda Presidentin Ertra Isaias Afawarki waita gita isani kan Somalia Hassan Sheikh Mohamud biya isani tisimatani walin dubbatanitti ejanno de garsa kana ibsu ejensi biya leisa Somalia gabasera yadi bulchan Somalia kennani fi wanti media Ertra Ertran pres jadamun gaba fame wal fakatas jadamera garu ammo ejjanno presidenti Isaias Afawarki ilalchi se sadarka motumma Ertrati wanti ballambe hinjiru guyota lamaf Ertra kanturan presidenti Hassan Sheikh Mohamud dimma ula galana Ertrati Isaias Afawarki walin ballinan mariachu media Somalia ti ibsaniru jalkaba barahara faranjota yokin ammaji tokko kuma lamaf didami afuri ratti Ethiopia charra ula galana argamsi su kan danda'u wali galte wal hubanno mo'u kan jadamu Somaliland fi Ethiopia gidduti mallatta unergada game katana baha Afrika ti penni guddan umamera bulchinsa Somaliland akka kama isheti kan ilalto Somalian wali galte kanan werara danga ti jachun motuma Ethiopia himachu itti fufteti danga ishe akka kabachi fatu sammo dadde bin ibsajirti Somalia ra addabate ofin of bulcha kan jirtu Somaliland biya kamera yuh bekam ti argate mbeitu dabata motumota gamto mani ti fi jarmialen idila dunya kanis Bekam ti takka hillan nevi. Presidentin Mohamud gara Ertra imalutin duram. Michuwan isani hunda irra de garsa akka barbadan na ammatani turan. Masri irra ammo jilli kondalto ta motumma olano of keisa kabu tokko Somalia dawachun. De garsa biyatif kabus ibsera jadama. Gamabratin ammo presidentin Hassan Sheikh Mohamud aferra gita isani kam Masri Abdul Fattah al-Sisi tin isani fta sifamen. Gara Cairo ti imaluf akka jurus ibsamera. Presidentin Somalia Hassan Sheikh Mohamud ammo of egganno tokko male biyota dina Ethiopia ta kanne nakka Ertra tifi Egypti fana fifi gun bah Afrika ti warana dalu da je chun tin taltonis da murati argam Odu Kenya isa ittianu Godina arsi ana sirka tidi ta mirgana mo ma kabata warana bilisumma orobo walin hayro kabdan jadu raw watamu Hamma chujra to nihiman. Ana sirka ganda sole digalu jada mukeisati gochi waran nimo tu marawata jiru. Halani ya chisata u maddena chijra nimo. Guya dengada jachun amma jisadde kumala maf didami afur. Arsi ana sirka ganda sole digalu abban amanta makanisa. Sheikh Mohamed Nur tuna jada man badi tokko male warana motu matina jefamu jira to nipsaniru. Guya darbe ammo amaji sagal awalchi isani rawatamu jiraatonni itti dabalun dubbatan. Taaten kun amman duras gandota ana sirka qabdu 37 keisa
gandota diddami ol keisa tira wotama turu kan eran madden kun halli anicca keisa tira wotama jiru danga namoma kan chapseda jadan. Ana sirka ganda sole diga lu keisa ti ammajishan bara kumala maf diddami afur dagagoni makanisa bushra abdalla jada mulol to ta motumma tina jefamu kanandura dadde bingaba fama turera. Jiota lama asamo gandota badiya ana sirka jalati argamani tira kon hamma chadu fujra tonne kunni dubbatu. Keisa tu ganda sole diga lu wajira pasa sole chafaf akasumas ammo hella tareta bidu bala tifi kanne biro heddu keisa tika benyi ibiddan barbada elubbo namatis guyara baha jra chujra tonni dubba chajru kamonni motuma ammo dimma kana ilal chesun homa hindubbatan ajjecha guyara gara guyati rawota muqamo ta motumatin dadde bin dagamo ittifu fera odu kenya isa bratin Abba mana hada mana isa ijole lama isaf kabdu hala sukanne san ajje sayda wagga diddami lamatin adabame jadame. Godina arsi lita ana kure bakka jadamu tinamni gutama sayid jadamu. Hada mana isa yero dera walin jiratan hala sukanne san ajje say amma toanna jala olu polisin beksisera. Gutama sayid hada mana isa ti walin yero gara gara ti hinafa irra kanke akka walda baturan polisin godina arsi lita beksisera. Ato male ammo namtichi kun inafa irra kanke hada mana isa kana ajjese akka wan ishen ofajjefte ti fakke sun akka fannise polisin godin arsilita kunitti dabalun dubbata. Ato male ammo polisin hati mana isa tun akka ishen ofinajjesin koranno yero garagara ti taasisen adda basu imetijra. Itti gafatama kuta koranna yakka godina arsilita inspektar kadira hebo radio bisratiti akka himanitti manni murti olana godina arsilita dimicha erga ilala ture boda abba mana hada mana isa hala sukanne san ajje sefan nisekan ira cema wagga diddami lama itti murteisu polisin kun ibsetijra. Odu kenya isa tumurati fi biyalati. Imanni Afrikaan kibba Israa'il irratti bante harra mana murtii haqaa idil addunyaatti ilaalama jira. Mana murtii haqaa idil addunyaa magaalaa Zahagwe kan biyya Neezerlaandi keessatti argamu himata yakkoota seeraa idil addunyaa cabsan jedhu Afrikaan kibba Israa'il irratti bante dhaddacha isaa harra keessatti saaqee ilaala. Qaamolee gurguddoo dhaabbata mootummoota gamtoomanii ja'an keessaa manni murtii haqaa idil addunyaa kun isa tokkodha. Asitti yakkoota seeraa waraanaatii fi dugugaa sanyiitiin kan wal qabatan hundiin ilaalama. Afrikaan kibbaa waraana baatii sadii lakkoofsise kan Gaazaa keessatti adeemaa jiru ilaalchisuun Israa'el lammiilee Falastiin irratti dugugaa sanyii raawwattee jechuun mana murtii haqaa idil addunyaatti himatteetti. Himanni kun Afrikaan kibbaa ejjannoo idil addunyaa isii cimsuuf akkasumas ammoo Ramaphosaal filannoo dhufu irratti deeggarsa biyya keessaa argachuuf akkasumas hayyoo Filisteem irratti ejjannoo qaban ibsuuf isaan gargaaraa jedhame yaadama. Afrikaan kibbaa ammoo biyya namummaan itti dagaagee jedhamuun deeggaramu irrattis argamti. Biyyattiin himata isii kana cimsuudhaaf ogeeyyii seeraa idil addunyaatii fi falmitoota seeraa muuxannoo yeroo dheeraa qaban walitti qabdee achittiin argamti. Himanni Afrikaan kibbaa Israa'el irratti bante kunis fuula 84 kan qabu yoo ta'u fuula hunda irratti Israa'el gocha dugugaa sanyii Gaazaa keessatti raawwatteetti jechuun himateera. Himanni dhiyaate haleellaa qilleensaa kan gara jabinaan guutame lammiilee nagaa lafarraa haxaa'u seerota idil addunyaatiif dantaa dhabu namooma salphisu humnaan godaansisuuf xiinsammoo miidhuun kan jedhu if keessaa qabaa jedhameera. Waraanni Gaazaa keessatti baatiiwwan 3 lakkoofsisee lubbuu lammiilee nagaa fixu itti fufeera. Ministeerri fayyaa Gaazaa akka jedhutti hanga waraanni kun jalqabee lammiileen Falastiin 23 ajjeefamaniiru jedha. 59 ol ammoo madaa'aniiruus jedha. Namoota ajjeefaman kunneen keessaa tilmaamaan 70 ol kan ta'an dubartootaaf daa'imani. Daawwattoota hordoftoota keenya odeeffannoon ammaaf qabanne kanuma odeeffannoo biraatiin hanga walitti dachaa nutti yeroo gaarii qabaadha.